Dubartiin kaleessa Tookiyoo irraa gara Ameerikaa buufata xiyyaara JF Kenneditti balalii gootee paaspoortii biyya kaartaa addunyaa kamuu keessatti hin galmoofne qabattee argamtee turte. Miidiyaaleen idila addunyaa hedduun rifaatu guddaadhaan dhimma kana addunyaa waliin gahaa jiru. Maqaan biyya paaspoortii irra jirus Tureenizaa kan jedhamu yoo ta'u, biyya akkas jedhamtu ardiilee torban keessas ta'e kaartaa biyya kamuu keessatti hin argamtu. Kan isheen gara Ameerikaa balalii gootee Tookiyoo yookiin Jaappaanii irraa ture. Paaspoortiin ishee quality isaa, akkaataan itti hojjetame, seera qabeessummaan isaa, chaappaan isaa paaspoortota addunyaa irra jiran caalaa original fi standard isaa eeggatee kan hojjetamedha. Garuu maqaan biyya irraa dhufte Google irratti search yommuu godhamu biyyaa miti, bakki akkas jedhamu hin argamne. Dubartiin tun Ameerikaa ga'uu ishee erga gaafattee mirkaneeffattee boodas naasuudhaan callisuu ishee eegalte. Immigireeshiniin qorannoo irratti gaggeessuuf yoo gaafii dhiyeessuu fi kophaa gungumuun alatti homa takkaa hin haasoftu jedhu. Sana booda qabamtee turtii 4 mana duwwaa keessa akka turtu taasisanii turan. Garuu 4 booda yoo deebi'anii ilaalan bakka isheen buute dhaban. Kunis dabalataan addunyaa waan biraa keessa galchee jira. Ameerikaan nama dubartii tana argeef maallaqa hedduu akka kafaltus dubbattee jirti. Maaltu maal ta'aa jira nama jechisiisa. Yaadonni hedduun yaaddamaa jira. Namoonni hedduun nutu addunyaa biraa keessaa bannee jirra moo silaa akkam jechuun yaaddaa jiru. Isaan gariin ammoo jarri global map qopheessan data yeroo sassaaban dagachuu hin oolan jechaa jiru. Isaan gariin ammas addunyaan biraa namootaa fi naannoo mataa ofii uumuu eegaltee jirti ta'a jechuun dubbataa jiru. Namoonni gariinis AI yookaan artificial intelligence dha jechuun shakkaa jiru. Isinoo taatee kana maal jettu? Oollee bullee raajima argina. Kun mana gurbaa qaxaleeti. Odeeffannoo kamiifuu mana keenyaaf miseensa ta'uu hin dagatina.